Humna kiyyatti miti waaqatti abdadhee ani waaqatti abdadhee waaqatti abdadhee golee adiddee maadhakaa qofa fudhadhee hambarsa qopheeffadhee yesuusii kiyyatti abdadhee. Jeebantummaa qabatteeti kan dhuttee bishaan hin jenne bishaan jettee faarfatte na waliin dhufe jetta malee na wajjin dhufe jette. Maatii teenna keessaa nami guddoo waan sirbuu fi amantii kiristaanaatti nami jalqaba dhufana waan ta'eef guddoon barbaadan tura warri kennallee namillee ittiin nam fedhu akkas akka faarfannaa faarfadhu. Imalte keessa wal qabata faaruu waan ta'eef. Naayiroobii deeme mucaa xiqqaa ture. Naayiroobii gaafa dhaqu mataan kiyyallee guddaa illee digabaabaa tokko qumxaa keeyadhee dhaqee karaa waan deemaa dhaqee achiin baanaa warri naaf simachuu dhufe. Ijoollee iskuula keessaa barbaadaa nuti erguu ka'ee jechuudha. Obboleessaa bilbilee Kiswaayiliin walitti haasa'anii beektaa. Dafee wayaa uffadhee faarfachuuf akka itti ariifadhe seetti himuu hin danda'u. Jaarsi wayii takkuma beekti kiristaanii ejjatee hin beeku. Innaa ijoollee fi lolu itti himee dadhabee nama naa dhagee. Bakka wayii dhaqee aga sagantaan ga'u jedhee xiqqoo tokko rafee dhufee amma namni wayii na dammasuu barbaade na yaama beektaa. Gaashee naan jedha. Nama akkasa naan jedhu kun nama guddaa. Nama biraatti mana kana keessa jedhamoo. Nama kun anaan akkas jedhaa jira. Ana yaamaa hin jiraatin malee maqaa Yesuusii. Aduu barreeffamillee hin jiraatin uummati keenya qalamaa fi waraqata ala faarfataa ture. Anuu adoon barreessiin faarsaa ture. Yoyyoomi qajeelaa ta'ee jechi sun yoon dhageenye yoon beennellee ta'e akkana jechuun maal jechuu jedhee nami waan san baratiisaa fi gurra itti kennaa jechuudha. Dandeettii waaqi sii kennu sanii akkaataa ati itti fayyadamtetti faayidaarra oola. Aadaallee nan qorree naman na qorre malee aadaa waaqeffannaa hin jedhamu. Waaqeffannaa. Aadaan waaqeffannaa hin jirtu. Yoo akkam jirtan maatiin Mijuu Podcast akkuma baratame keessummaa garaagaraa qabatee dhimmoota hawaasummaa dinagdee aadaa fi seenaa uummata keenya irratti hojjetiisaaf akkuma lafaa ka'ee ammallee hojii isaa itti fufee irratti argama. Haadhallee keessummaa isin akkaan jaallattan nama isin yennaa dhagartanii itti gammaddan Abbaa Faaruu faarfataa Daawwit Boruu qabannee isin dhufnee jirra. Abbaa Faaruu waamicha keenya kabajjee akkanumallee immoo kolbaa Mijuu Podcast ilaaltullee kabajjee Mijuu Podcast illee kabaja kennitee waan asin nu dhagganteef keessummaa teennaa dhaateete kolbaa teennaan akka ol dhagartuuf waa asin nu dhutteef galata guddaa siiqannaa ulfaadhuu nu kabajamisiin jenna. Galatoom boleessaa ulfaadhatillee baay'ee. Ayyee mi Abbaa Faaruu namni hin beekne hin jiru. Abbaa Faaruu gaafa jedhaan daa'imman teetiin mootii abbummaan faaruu wanni jedhuuf nama waa aadaa jabeessu abbaa aadaa jedhaniini yookiin haadha aadaa jedhaniini nama waan qabeenyaa kana jabeessee hojjete immoo abbaa qabeenyaa jedhaniin ati immoo wanni uummata kana maraa irratti wal barattee jabeessee dhufteen immoo faaruu uummata keenya faaruun si beeka. Tanaaf Abbaa Faaruu siin jedhe si ijoollee qaddu kan hin beeku badii takka ijoollee faqaddaa nama maqaan faaruu. Dhuguma intala tiyya jalqaba maqaan Faaruu jedhamti. Faaruu Daawwitii jedhamti. Daa'imti jalqaba maqaan faaruu. Mara waanuma faaruu tana jaallattuuf namni faaruu si baasee wanni jireenyi kille faaruu wal qabatuuf faaruutti baache. Ka jalqabaatu akkuma tu jette faarfannaani waaqatti ittiin handhure. Faarfannaa waggaa 8 umurii waggaa 8 kan beeku achi jalqabeeti achiin durallee waan faarfannaa fakkaatee waldaa keessatti beekamtii yoon qabaanne iyyuu ta'e woma curruuqaa tureera achiin duralleetti garuu waggaa 8 jalqabeeti ka tajaajila jalqabe. Maatii teenna keessaa nami guddoo waan sirbuu fi nami naa jedhe waan hin jirree fi maatiin teenna akkasii akka nama sirbullee guddoo bartee akkasii sun maatii teenna keessa waan hin jirree fi amantii kiristaanaatti nami jalqaba dhufana waan ta'eef guddoon barbaadan tura warri kennallee namillee ittiin nam fedhu akkas akka faarfannaa faarfadhu. Ani ijoollummaa jalqabee kiraara xiqqaa tokko as keessa boobaa keessa kaa'adhee deemu waan ta'eef kiraara loggomattee deemtaa erbee loggomattee deemtaa jedhanii akkasiin yaa'u gara faarfannaa achi jalqabeeti waan dhufeef faarfannaa namuu akka faarfadhulle nami hin jaallanne egaa mi'eeffatamaa baree nami alaana argee egaa mucaan kun dhugumaani waan hafuura faarfannaatti irra jira nami jedhu egaa hubatiniin duratti nami waan fudhatamaa guddoo maatii keessatti argatanii fi aduma faarfadhu sadarkaa kanarra waan ga'e waaqi naa kennee fi intalatti Faaruu Daawwitii Boruu Daawwitii ta'eeti.
Waaqa sii guddisu. Ameen. Jechoota itti fayyadamtu dhugaa dubbatiisaaf jechoota onnee nama tuqanu maan jechuudha ni keessa deebi'anii akka namni gaafatu nama godhaa. Faaruun teeti immoo qaxxituma nama seenti. Namni dirqama amantaa ati hordoftu kana hordofiisaa fi hin dirqamu faaruu ta'e dhageeffatiisaa fi nama maraa dhageeffata faaruu teeti. Kutaa Oromiyaa hunda keessa immoo faaruu teetiin beekamtee jirta. Namni Oromoo dhiisii namni walakkaan uummata Itoophiyaa si beeka jechuun ni danda'ama. Faaruu faarsituu keessa jechoota itti fayyadamtu akka malee nama harkisan. Amma tanaa yennaan waliin dubbattu uuma curruuqa tureeti. Uuma curruuqa kana amma Oromoo marti wal faanaan beeka. Mi curruuqaa naa itti jalqabu jechoota itti fayyadamtu paawur fuulii ammallee immoo jeebanticha. Jecha tiipikaal wordii jedhani warri Ingiliffa jechuudha kanaanii. Jeebantummaa qabatteeti kan dhuttee bishaan hin jenne bishaan jettee faarfatta. Yennaa na waliin dhufe jetta malee na wajjin dhufe jettu keetuma waan keetta dogatee dhiisin asiin jechoonni ati faaruuta keessa fayyadamtu hedduu isaanii dikshineerii akka dikshineerii wordii kaanti Oromooti dhibiin ittiin an fakkeenyaaf Oromoota kutaa hedduu na beekan jechoota an fayyadamu yennaa waan tokko jedhu faaruu daawwitii keessa jira jedhanii gajetee hedduu wal beeka waan ta'eef curruuqa jechuun maal jecha kan akka dansaa warri sidaatu akka baru. Curruuqa jechuun waan garaagaraa waan guddoo waan ati jecha kana jettee adda baafachuu hin dandeenye jechoota garaagaraa fakkeenyaaf amma dikkoo keessatti sagaleen ati yookaan qoonqoo ati dikkoo keessaa dhageettu waan jedhamu waan jecha kana waati jettee dhageettu hin jiru garuu sagalee wayiin dhageetta waan akkasiiti jechuun curruuqii jecha qulqulluu hiika qulqulluu yoo qabde curruuqu baay'iki garuu immoo sagaleen akkasii yookaan qoonqoon akkasii walitti deebi'ee waan jedhu san keessaa waan sanitti curruuqa jedhama ijoolleen amma yoo haasaa waan addaan baafattu garuu wama jettii miti ijoolleen waan isiin jettu san curruuqa jedha Oromooni. Jechooti ati fayyadamtu kun immoo kutaa Oromiyaa hedduu keessatti immoo akka hawaasni keessaa baatellee irra jireessaan loqonni isaa wal taa'ullee gahee taphattee jirta. Ammallee immoo dabalataan immoo Oromoon dhibiilee jechoota kanatti akka fayyadamanillee gootee jirta. Waan kana waaqni sii kenna waaqnaa kenna qofa itti addama uummati keessaa jiru sanillee kabajaa isaatiif jettee waanuma jalqaba addatti jalqaba kaatee uummata san tajaajilaa waan turteef tajaajiluma san qabattee itti iri ol baatee ittiin akka tajaajiltuuf carraa waan dhaggatteef qofatti fayyadamtamoo akka nama dhibii fi galuuf amma namni dhibii lafaa fi jibbeetii wanta gisee baay'ee wanni bishaan jedhee namni kenna gariin caccasee nama fayyadamu namni kennallee wallanni afaan cabaqaa yoo ta'anii ati keetu ati. Manseeta boreessa waggaadhaa atilee gaafas diqqaate ooltu waggaadhaa 16-17 dura akka ammaa kanan turre Oromiyaa keessa qixa Oromiyaa akka waliigalaatti akka ammaa kanan turre dukkana turre dhugaa dubbatiisaa fi Oromooni Shaashamannee jiru Oromoo Bulee Horaa jiru dhaga'iisaa fi Oromoo Adoola jiru dhaga'iisaa fi hirrakkata ture Oromoo Yaaballoo jiru dhaga'iisaa fi jechoota inni dubbatu ol sittee immoo yommuu jogeettu achiinuu achi dhuttee Finfinnee yoo dhaqabdu immoo waan biraati asirra gad dabartee Amboo geennaa asii Salaalee yoo geette waan biraati dukkana homaa namni waliin dhaga'u gara asii Oromoo kennaa gara Harargee yoo deemtee namni waliin dhaga'u rakkoo cimaa ture. Egaa karaan ani qabadhellee karaa dubbii dhugaa wangeelaati. Dhugumaa namni marti si dhaga'uu qaba. Waan ati dubbattu san namni yoo dhaga'e ittiin fayya malee waan ati dubbattu sun waan dibin biraa yoo dhaga'e hin ta'etu. Tamuufuu garuu dukkaneessanii ladoon ta'ini bifa fooyyee qabuun jecha achi jiru garaan giddugala kanatti yoo dhufe jechi lixa jiru asii yoo dhufe gara Gujii yoo deeme ka baha Oromiyaa jiru ka kaabaa fi kibba jiru walitti yoo dhufe Oromoo fi akkuma wangafa jettee akka waan dikshineerii guddaa tokko ta'a jedheeti ka yaadu. Kanaafi womaa rakkatullee jechuun faarfataan tokko jecha Wallagga jiru yookaan jecha Oromoo keenya Shawaa bira jiru jecha Harargee jiru Karrayyuu fi Walloo jiru.
akka dansaa yoo adda baafatee beeke jecha san barbaada afaan Amaariffaatti hin fayyadamu yookaan immoo rakkatu jechuudha. Fuudheetumoo kulleen jira jedhee jechuma ulfaataa bareedaa ka gurra nama seenii isaa tolu wanni faarfannaa kuni qajeeltee gurra keessa si seentee akka namni waan isa ifatee yennaa dhibiilla akka inni deebi'ee dhaga'u waa isa taasisu ta'uu qaba. Akka seera artii keessatti akkas ta'utu irra jiraata waan jedhamuu fi yoyyoomi ati jettu gara kennatti yoyyooma jedhama yeedalloo jedha Oromoon kennaa gara lixaa fi as giddu gala kanallee akkasumatti fakkaata nu biratti yoyyooma jedhama zeemaa jedhanii miti afaan Amaariffatti inni walaleessuun keetii fi yoyyoomi qajeelee yoo wal bira deeme qofa nami gurra namaa akka dansaa seenuu danda'a malee. Wanni kun wal faana deemu teenaani namni si dhaga'u rakkata. Yoyyoomi qajeelaa ta'ee wanni ati dhageettu suni wanni ati jechi suni yoon dhageenye yoon beennelle ta'ete akkana jechuun maal jechuu jedhee nami waan san baratiisaa fi gurra itti kennaa jechuudha. Kanaaf amma fakkeenya jechi dansaa jedhu magannee jedhu jechoota baay'ee jira jechi gara kibbaatti as dhufe gara Booranaatiif Gujii biratti beekamu. Waggaarraa 17-16 dura waan jechi dansaa jedhu guddoo as gara galbeetti beekamu waan ta'eef eeguma faarfannaa Hosee jechi jedhu jechoota baay'ee jira jechooti kun garana karaa faarfannaatiin dhufe akkana jechuun maal jechuun lixaasii bilbila akkasii diree dhawaasii bilbila akkana maan barbaadde jecha akkanaa kun dhagaa faarfannaa akka malee jaalladha garuu waan akkanaa kanatti naan galeen akkana jechuu argitee barate jechuu beeku. Ofumaafuu an amma waggaa 10 as waggaa 8 7 5 asii ijoollummaan lixaa kaate yookaan ijoollee as giddu galaa kanaa kaate akka Booranaa qajeelchane yookaan akka Gujii qajeelchane yookaan akka Arsii qajeelchane yeroo isaan faarfatan jecha immoo achiitti fayyadamanii yeroo isaan faarfatan arguu jira waan ta'eef marroo waa'een kanaatiif guddisee waa galateeffadha. Warri kana duraa guddoo rakkannee jira nuti. Namuma nama hedduu waliin dhageenyu ammoo waa wal jaalannuu fi faarsii yoo naan jedhan immoo faarsaa sullee wanni faarfatu waa maali jedhu dhageettu atillee immoo dhageetta waa wal jaalannuuf jaalalli wal biran nu hambisee wal akka dansaa akkana wal barannu nu taasiseedha jedhee maddi isaa immoo jaalala walti nuuf fidee akka dansaa immoo wal barreerra jechi kennale baratamu jira akka dansaa wal dhaga'u jira akka dansaa jedhee amana. Abbo ulfaadho keessaayyuu warri amantaa kuni amantaa hordofuu obbolummaa isaanii uumaa dabalataan immoo oromummaa waliin qanna sadaffaa ammoo wanni qannu hedduu wal fakkaata diinagdeen keenya hawaasummaan keenya siyaasa keenya wal fakkaataa waan ta'eef wanni sanii wal fakkaata mee duudii duubatti isin deebisu mi ardaan dhalootaa keeti fakkeenyaaf Gujiin ardaan dhalootaa hedduu qaba gooroo qaba oddoo qaba sabbaa qaba daawwaa qaba dudda qaba. Amma kun warra miidiyaa kana laaluu fi na saaxiluu keeti. Bulee horaati waan jedhee namni hedduun bulee horaati waan beekuuf. Akkasii si jechuu isaanii oolu ani bulee horaatti magaalattii miti ka dhaladhe baadiyyaa dhaladhe galaana meexxarri dhaladhe meexxarri ganda jedhamutti dhaladhe guddadhee gara bulee horaatti dhufe maatiin teenoo bulee horaa yoo jiraatte iyyuu magaaluma guddaa malkaa sodaa battee dhalan eessa nama jedhan kamumatti barate bulee horaatti shaakkisoo shaakkisoo adoolaa faaruu teeti keessatti immoo faaruu hedduu qaddu san keessa immoo kan deenta jedhu dhaga'eera isarra faaruu wanti itti dhugumaan faarsitu hedduu isaanii jireenya keetiin wal qabatan meexxarrii kaatee imala amma deemte beekantii kabaja warra amantaa bira horatte tootaalii uummatuma Oromoo kana bira horatte deebitee uummata Itoophiyaa keessa horatte qadda karaan keessa dabarte salphaan turre miidhannaa qaba namni cadhisiituma asfaaltii irra deemee dhufu imalte keessa wal qabataa faaruu wanti itti. Faarfannaan bakka sadiitti qoodama akka dubbii waaqaa jettulletti faarfannaan jechi faarfannaa jedhu faarfannaani yoyyoomaani jireenya keessan immoo qajeelcha ati maal jedhan jireenya keessanii qajeelcha ati waaqa faarfadhaa jette maal afaan Amaariffaatiin በመንፈሳዊ ቅኔ መዝሙር ዜማ መንፈሳዊ ቅኔ waan jedhamutti jira. Bakka kana sadiin qoodama faarfannaani haala laaltee waan mul'atu laaltee dinqisiifattee
waan jirurra jechuma kitaaba qulqulluu jiru keessa laaltee jecha san ka fakkaatu kitaaba qulqulluurraa garagalchitee faarfachuu dandeetta. Ammallee immoo waan mul'atu gaara laaltee muka laaltee uumama laaltee faarfachuu dandeetta. Manfasaawii qineen tuniin jireenya keetii si laallata jechuudha. Kitaaba qulqulluu keessatti barre jechi suni specifically ati kitaaba keessatti argitu garuu jireenya keetti akkasi haasaa jechuudha. Kanaafi bakka kanatti qoodama hundaan qabdii faarfannaan kiyya baay'inaan immoo harki guddaan jireenya kiyyarra akka xiyyeeffate jedhee waan shakkii keessaanuu jetta tootaalii amma faarfannaa jalqaddee diqqattee waggaa 8 akka geettee jirtu amma natti hinte nuti immoo faarfannaa keetii dhagi'aatuma guddanne jechuu dandeenya. Faarfattoota illee hedduu hin qabnu warra faarfatan gisee qaraa nuti waaqayyoo dastaa waaqayyoo faa akkas Gaashaalamayyoo faa Warqinaa faa jechuun isin fayyadamtan dhugumaan nama bita nama kamiyyuu bita Xurunesh Geeloo faa gora kibbaa kanatti ammallee immoo Waariyoo Waaqoo faa Birbisa Elemaa faa faaruu isin faarfattan sammuu uummata keenyaa hundumaa keessa jira jechuu dandeenya. Warra kiristaanaallee warra kiristaanaan ta'inillee hundumaa keessa jira jechuu dandeenya. Maaf jechoota mammaa kan amma fakkeenyaaf faaruu Xurunesh Geeloo jaarsi wayii takkuma beekti kiristaanii ejjatee hin beeku nama amantaa waaqeffannaa kanaan jiraatu innaa ijoollee fi loolu itti himee dadhabee nama naa dhagee amma achi yoo nan cadhisaa jettootii faaruu yoo nan cadhisu jedhee fedhiitti sanitti sin lakkisu hin baddaneedha. Yennaa wanni sammaa irraa hubadhe yennaa yadhisee ta'e ilaalu analayisi godha. Yennaa ilaalu namni hin dhageeffata waan. Hafuura san qofa amanee fi mootii namni dhageeffatu jechuutiin isin fayyadan taasisu uummata keenya bitee jira. Faarfattoota keenya hedduun uummata keenya bitanii jiran. Keessa immoo ati waaqessi qajeelchee keessa baatee akka dansaa kutaa hunduma bira beekantee jirta. Isaan hin beekanne jechuun hundi isaanii beekamanii jiran. Faarumaan faarsatan tana keessatti uummata keenya keessa seenuu keessan santi uummata keessan qabachuu keessan santi maaltu sitti dhaga'ama? Wee akka malee gammadda. Akka malee gammadda. Akkuma gafa ani siin jedhe ani abbaan beektaa ijoollee ifi yoo argu akka malee gammada. Atamu ijoollee waan hin qabneef akkasuma hiikisaa siin galu gaafa ijoollee horaatti hubachuu dandeetta. Abbummaa sitti dhaga'ama. Kiyyummaan sitti dhaga'ama. Tokko uummata saniifillee kabaja qabaatta. Lammaffaan immoo haga danda'ametti faanti dansaan ati uummata sanii keettee dabarte sun yoo ati waan hamaa waan badduu goota ta'e nami hedduun wama ati faana deemtu san nama ifiin duraa laalaa miti. Akkuma Oromoon jedhu waan warri mana haasa'u ijoollee ala haasoftii jedhan waan dhaggitee nami isaan dura jiru godhu dhalooti itti aanulle akkasuma akkas ta'a jechuudha. Hawaasi nama isa duraa fakkaata afaan gabaabaa. Kanaafi dhiibbaa qulqullummaa haga danda'ametti dhiibbaa qulqullummaa namni akkana jedheeti yoo akkana jedhee ila jabinna akkanatti hin taane uummata illee dhiifama gaafadha. Namni na durallee dhiibbaa uumee namni dhiibbaa qulqullummaa uume nama dhiibbaa waan dansaa uumee na dura dabare nama baay'ee jira waan ta'eef mucuca naa godhaa jedha. Danda'ee ani dhiibbaa qulqullummaa san uumee namni waan dansa'an na beekee faana san na gula bu'uu jechuun anaaf waan guddaa badhaadha guddoo gammada Waaqayyo guddisee galateeffadha. Akka malee gammada yoo isaan dhagguuyyuu ijoollee na duuba ka'anii faarfatan namoota gurguddaa nuti beektaa akka malee si kabajina akka malee si jaallanna akkas gaafa namni si jedhu akka malee gammadda waan guddaa baay'ee. Ayyee faaruu haga ammaa faaruu meeqa qaba jettee faaruu haga beektaa lakkoofsaan. Baca. Meeqa beektaa lakkoofsaan hin beeku. Loo hin laakkaa'u.
loon hin laakkaanu osoo iyyuu miti kaayoo garuu immoo albeemii sadii akka maxxanseeru beekaa albeemii sadii fi walakkaa keessatti faarfannaa duri jalqaba faarse faarfannaa gidduu keessaa faarse faarfannaa haaraa walitti dabalee hojii addaa ka jedhamu jira isaa wal gara faarfannaa afuriiti kaseettee afuriiti kabaase walakkaa kanaa ka'anii warra kwaayiriitiif kennee jira ka warra kollekshinii jedhani namoota faarfattoota sooloo walitti deebinee ka faarfanee baca. Amma waltajjii hedduu irra deemtee faarfattee jirta. Kutaa Oromiyaa garaagaraa deemtee faarfattee jirta. Waltajjii jalqaba uummata lakkoofsaan guddaa ta'e kolbaa guddoo dura ittiin faarfattee yaadattu qabda. Bulee Horaati. Bulee Horaa. Bulee Horaa Bara meeqa? bara 2000 natti fakkaata. 2001 ta'u akkasii uummata guddaa achiin duratti bakka hedduu dhaqee nama bakka baay'ee tajaajilee jira. Gara lixaalee deemee tajaajileera achiin duraayyuu. Garuu Bulee Horaatti warri tokko Joshua Campaign jedhanii hojii wangeelaa hojjetan warra nama adii kanatti dhaabbata san dura bu'ee hojii wangeelaa hojjeta. Warri kun nama hedduu walitti waamanii Bulee Horaa bakka amma hoteelli Bulee Horaa fa'aa hoteeloti itti ijaaraman kan argite bakka Mannaaraa amma dabalatee bakka lafi kun hin jiru ture diida ture bakka amma mana ijoollee shifarraa hin bee ka jedhu diida ture achi keessatti saakilii oofaa guddanne achitti dirree san irratti konferensiin guddaan qophaa'e nama lakkoofsa hin qabnetti walitti ba'ee jira achitti yeroo jalqabaatii fi nama baay'ee achitti tajaajile nama guddaa nama baay'ee. Achuma magaalaa san keessatti. Maasitti dhaga'ame gisiisan nama guddaa lakkoofsaan kolbaa guddoo badhoo har'aasanii yeroo dura buutee faarfattu waltajjii irra baate wanni humna sii horefa akka itti fuuttee faarfattuuf gisee tokko waltajjii guddoo uummata guddaa dura baatee naa rifatte duuba deebita. Yennaa ammoo rifatuu addee gammachuus ta'ee caasitee baata. Waltajjiin sun fuula isa keessadhaatiif si gargaareera. Natti dogongore dhiifama guddaa. Waltajjiin guddoo ani irratti tajaajile Booree Maattii. Bara 1998 dhumasaa gara 99tti seenuuf bakka 99 jedhi diqqaan akka malee mucaa waggaa 14ti. Akka malee diqqaa. T-shirtii diimtuu takka uffadhee madaraka irra ba'e namuma uumaa mul'atu madaraka irra namni fagoo na argisaaf akka malee rakkata. 1990 gabaabbinni illee jira achitti umuriin jirti akka malee diqqaa ture. Achirra tajaajila yeroo jalqabaatii fi inni galtee naaf ta'ee jira. Achitti tajaajila. Bee ijoolleen didiqqoon haadha kiyya waan sadhaqee naaf jettee yoo isiin waan san siif fiddee intalatti jabduu ati jettee harka keessa yoo ati suuqattee yoo ati jajje kasan caalu waan biraallee quphantee fiddee. Kanaafi jabiina naa ta'ee jira. Wanni guddaan ka tajaajila waan hafuuraa kun akkuma atu beektu waan argitee hafuura waaqaatiin malee dandeettiin namaa guddoo hojjettu. Waan waaqaa hafuura waaqaatiin hojjetanii hafuura waaqaa na tumsee na utubee ammoo nami adoona duuban jiraanne waan ajaa'ibaa ture waaqesi haa eebbisu ati waan guddootti si keessa jira yoo nami siin jedhee si tettirsee si jabeesse malee hennaa biraa waan dhibii waan san caalu hojjetiisaa fi mooraalii hin qabdu miirri keetti sitti hin tolu. Kanaafi miira ciminnaa natti horeera. Gaafasii achi kaaseete ka waggaa lama achiin duuba natti fakkaata 2001 kan Bulee Horaa irratti akkan tajaajiluuf carraa argadhe 2001. Itti fufela banamaa. Eessaan baate achuma dankutiri. Eessaan baate lixa Oromiyaa dhattee baha Oromiyaa dhattee. Hunda Itoophiyaa mara dhaqe. Itoophiyaa lafta ani dhaqeni hin jirtu. Bareedaadhi faarfattee. Barattoota bira gizee. Maqalee biraan baate. Maqalee gizee sadimu akkana deemee. Aksuum biyyuu deemeera. Hawaanii kana barattee. Ati dhaqanii dura dhaqese. Moo akka achi jiraattu taan hin beeku. Ati achi jiraadheen dhufa tamaarii dura. Kamalee wanni kee jaalladha dhugaa dubbatii. Amaaraa dhaqee mara. Amaaraa naannoo Amaaraa Jigjigaala si'a tokko deemee jira.
warra World Vision jedhamu tokko waliini. Lixa amma lixaa fi giddugala kanaa gara bahaa Oromoo bahaa keessaa si gara Harargee lamaanuu haga danda'e waliin geera jedhee yaada. Carraa guddaa. Biyya alaa kana fa'aa. Biyya alaa na didaneera. Biyya alaa Awurooppaa fi Ameerikaa. Aga amma anaa kutaa 8 baradhuun baay'ee Ameerikaatti na waamanii. Nama kiyya imbaasii Ameerikaa deemee. Imbaasii asii ta'u namni akka kiyya deemeeru hin jiru. Ameerikaa deemne malee. Eeyyama fiizaa argate. Eeyyama fiizaa naan kennine. Baata guyyaa tokko dhalootiin. Amma guddoo miira deebisaa illee hin qabu. Ana keessa dhumatee jira miirri adeemu. Duri akka malee yennaa waan addaa asitti ta'a miti. Garuu Afrikaa keessa lafa hedduu dhaqeera. Afrikaa keessa bakka Middle East lafa. Gara baha jiddu galeessaa. Gara baha jiddu galeessaa kanallee fagoo sallee dhaqeera. Isaan tajaajilaan hin deemne malee hojii biraatiif deemeera isallee. Wanni keessaayyuu amma baha jiddu galeessaa hin ana tuttu baha jiddu galeessaa kana jechoonni hedduun seenaa hedduun dabalataan immoo maqaan lafootaallee hedduu isaa macaafa wayicha kanaan wal qabata waan ta'eef kitaaba wayicha kanaan wal qabata waan ta'eef namni keenya hedduu isaa jechuudha jiru hin fayyadamu. Yordaanos amma fakkeenyaaf Yordaanos jedha diida gammoojjiiwwan baha jiddu galeessaa kan hedduu yaama Yerusaalem hedduu bakka yaamamu jira. Lafa san dhattee ilaalte fakkeenyaaf waan seenaa daawwitiitiin wal qabata waan seenaa Gooliyaadiif wal qabata jira Museen kan wal qabatu jira. Lafa sadii dhaadhe garuu lafa warra Arabaa kanaa uummatuma keenyatti sababa hojii garagaraati achi dhaqee achi qubatu namni eega achi dhaqee afaanuma fi dubbataa afaanuma fiitii waaqa waaqeffata eega isaan achi dhaqanii achi qubatan nama keenya hedduutti achi deemee isaan dubbisee isaan tajaajila waan ta'eef carraa argadhe garas deemee garuu akka ammatti jettee gara biyya warra Israa'elootaa kanaa dhaqee akka laalu fedha guddaa qaba. Haga ammaa naa milkoofne yoo fedha waaqaa taate dhaqee ilaala haga ammaa argine. Waaqni si milkeessifti mudannoo addaa fa'aa waltajjiiwwan jettee waaqeffattuu irratti mudannoo addaa sammuu keessaa hin banne fa'aa qabdu. Fakkeenyaaf biyya keessa illee ta'uu danda'a biyyoota Afrikaa keessatti maltee ta'uu danda'a. Especially waan gara Keeniyaa kana fa'aa Naayiroobii Tanzaaniyaa waan akka Ruwaandaa kana fa'aa Ugaandaa kana fa'aa baateetta wanni siin jedhee fi hidda keenya karaa sangulla gad baca gujiin kullee booranni kullee akka malee karaa sangulla gad fayyadanii Oromoon karaa kana gulla gad hedduu. Akka malee akkasii jechuun waliin geera nami akka kiyyayyuu isaan waliin geen jiru Oromoo as Itoophiyaa ala qubatan dhugaa dubbatiisaa fi asii gadi namoota jiran keessa of tuulisaa kan ta'anii jedhee. Nu baratiisaa fi amma innaa nuti dubbannu gujii Ruwaandaa jira gaafa nuti jennu nu amanan. Akka namni nu amanu nama amanu. Warri tuutis akka gujii ta'e beela. Akkas nama baay'ee jira. Ruwaandaa keessa. Akkas nama baay'ee jira. Tanzaaniyaa keessa akka booranni jiru beela. Keeniyaa keessa akka booranni jiru beela. Namni hedduun nu amanu waan ta'eef. Keeniyaa keessa dhugaa dubbatiisaa fi Keeniyaan asii yoo deemtu Mooyalee irra dabartee kiiloomeetira 500 wayii Oromoo keessa deemta. Abeeku beeka. Isaa uummati biraallee ka Booranaan ala qubatullee uummati Oromoon Gabraa, Oromoon Ormaa, warri biraallee kuushuma akka reendee lafa jedhan jidduu kan akka qubatanu. Wallaganii waliin jiraata waan ta'eef afaalee kan ofii dubbataa rendeellee amma afaan ofii dubbataa garuu Booranaa wal akka dansaa wallaganii waliin geera already ani mucaa diqqaa ta'e kutaa 8 ta'u akkas barataa ta'e kan Naayiroobii deeme mucaa diqqaa ture Naayiroobii gaafa dhaqu mataan kiyyaallee guddaa illee digabaabaa tokko qumxaa keeyadhee dhaqee karaa waan deemaa dhaqee achiin baanaa warri naaf simachuu dhufe natti amanne. Nami akka waan viidiyoon hin jirreef barasane sagaleen kiyya guddaa animmoo simatanii fi na simatanii ifi immoo si ta'uun beera hin jaalanne
akkamitti ijoollee namni na simata obboleessi isaa Mu'eelee jira. Isaa wal beena tajaajilaan. Isaatti itti hime. Kan mucaa faarfataa ajaa'ibaa tokko jira Daawit Boruu jedhama. Maal Naayiroobitti adoo yaamtanii jedhee warra Naayiroobiitii fi odeeffannoo kenna. Amma bakka haa ta'uti jedhanii achiin yoo an bahu ittiin tolle ijoollee iskuula keessaa barbaadaa nuti erguu ka'ee jechuudha. Obboleessaa bilbilee Kiswaayiliin walitti haasa'anii beektaa. Akka inni tuffateeru beekeera. Akka inni na tuffateeru beekee ittiin dubbanne duuba ta'a natti haasa'u. Callisee makiinaa oofaa bakka waldaa adeemna. Bakka itti buluu dhaqqabnee nyaata nyaattaa jennaan nyaadheera. Asuma karaan gabaabaa waan ta'eef nyaadheera jedheeni. Dafee wayaa uffadhee faarfachuuf akka itti ariifadhe seetti himuu hin danda'u. Bakka maatii amanuuti maatii isaa waliin akka malee wal jaalannaa. Mudannoo tan irra deddeebinee illee kaasnee ittiin bashannanna waan ta'eef madarakii irratti dafee waltajjii irratti ba'ee gaafa tajaajilu bakka akkasiitti immoo waaqillee si gargaara waan ta'eef hafuurri waaqaallee humnaan hojjetaa ture. Dafee an madarakii irraa bu'ee jennaan na qabatee gara biiroo na geesse dhiifama guddaa. Ani qaama keetti argeeti malee waan si keessa jirutti wannaan jenne dhiifama guddaa yeroo baay'ee waan akkanaatti nama mudataa naan jedhe. Ijoollee iskuula keessaa barbaadaan nutti erguu ka'ee miti jedheeti obboleessa kiyya komachaa ture naan jedhe. Yeroo ati dhageenya Kiswaayilii kana itti haasaa ture naan jedhe. Biyya keessatti immoo mudannoon akkasuma xiqqaan ammallee akka waan nama jaarsa amma jaarellee malee rafee bakka wayii dhaqee aga sagantaan ga'u jedhee xiqqoo tokko rafee hirriibilla guddaa wal gulanaan fudhanne. Dhufee amma namni wayii na dammasuu barbaade na yaama beektaa. Gaashee naan jedha. Nama akkasa naan jedhu kun nama guddaa. Nama biraatti mana kana keessa jira moo? Nama kun anaan akkas jedhaa jira. Ana yaamaa hin jiraatin malee maqaa Yesuusii. Jedhee yaamicha isaa kaamaa yaa yoo jedhe gaashee ta'uu kiyya. Kanaaf jalaa didee isa yaamicha dhaabe kaanii hin rafne bar dhaga'aa jira. Na yaabu jirtaa jedheeni. Tajaajila keessatti muuxannoon baay'ee kana yaadadha. Faaruun haga ammaa faarsitee faaruu xiqqoo uummatii mataa nama hedduu keessa illee jirti. Nama hedduutti eebbifamee jira. Akkanumallee immoo dhaloota illee fi kaawwamee jira. Dhaloota duuba jirullee sirraa ilaalee dhaloota hedduullee oomicheettaa fi hin duuba hiriyoota xiyyaa nama kalataa waaqa oofan waan kilaasii takkatti waliin baradhe. Nama hedduu isii faarfattoota ta'ee jirti. Ispeeshaalii ijoolleen gammoojjii gara baddaallee jiran ijoolleen hedduun warra amantaa jabeessanii ba'an illee jiran. Akkas. Kun eebba guddaa faaruu amma faarsite sanaan immoo hedduu faaruu hedduu sanaan karooraan gara kitaabaatti jijjiirtee kitaaba godhiisa fa'aaf yaada qaddaa. Wanni hedduun yoo barreeffamaan ta'etti akka malee dhaloota dabarte waan ta'eef karoora akkasii fa'aa waa yaaddeettu qaddaa. Amma akkasiillee yaada ture akka lama yaada ture. Akkuma atu jette faarfannaan barreeffamee akka inni dhalootaaf taa'u herreega akkanaallee qaba ture garuu faarfannaa fi faarfattoota waan giddugala godhatee dhimma waa'ee kanaa dubbiin akkasii na bira hin jirti. Wanni kun kitaaba ta'ee akka inni nama biraa ga'uun barbaada. Faarfannaan immoo akka inni karaa barreeffamaan taa'u yoo barreeffamaan illee taa'uu baate amma bara kanaa bifa laayireksiitiin waan garaagaraa godhanii yuutuubii irra kaa'u waan ta'eef dhalootatti hin darba inni iddoo waan nama yaaddessaatii miti garuu yaada isaa faarfataa fi faarfannaa kan jedhu dhimmi kun na keessa jira. Bifa kamiinii akka inni nama bira ga'u akka dansaa qindeessaa jira waan ta'eef yennaa ifii eegatee akka inni ta'u abdii guddaa qaba. Waaqa irratti gargaaruuti. Ameen.
Irratti gargaaruuti. Amma yeroo hedduu faaruuf yookiin immoo sirbi wanni jira hedduu isaa yeedaloo isaa uummata keessaa baate. Bacaa isaa uummataa wal qabatte. Jechootillee amma haasaa turre uummata keenya walii hariiroo qaba. Aadaa fi faaruu ati faarfatte aadaa uummanni keenya qabu faaruu ati faarfatte wal dhiibanii jiranii wanni si qore jirti qormaanni yeroo faarfattu keessatti faaruuf aadaan siif garaagarummaa fakkeenyaaf aadaa bira wanna jiraatte jira uffata jira aadaa bira. Amma as yoo keessaa yoo 19 asii uffata aadaa uffatanii Oromiyaa keessa hin faarfatan naggaa ture. Mee aadaa ali naqatanii hin faarfatan naggaa ture. Jalqaba garuu mee aadaa gisee ciran beenna. Faaruu nu jirti. Qashaa dubartii irraa guuranii qalxaa dhiira irraa ciranii gooradhoo baay'ee mi'aa keetii qashaallee waan keetii jedhama. Amma immoo dhalootatti qaroomee dhufe immoo durumaayyuu amantiin aadaa akkasisan balleessa ka jedhuun qaddu turte immoo akkami amma faarfataanuu uffatee atuu taa'aa aadaa uffattee faarfattee hedduu qadda waan ta'eef. Aadaa fi faaruun siif maal? Aadaallee nan qorre nama na qore malee nama si qora malee aadaa bal'aa dubbiin tun keessa dheeratti. Ammoo rakkoon maanii qoramteetta akka jedhu fe'ee qorameera. Aadaan na qortee aduun taane. Aadaan ta'e na siin qorree namas si qore. Namas si qora. Namni wanni si qoruufi waan ati hubatte waan ati argite yoon argini nama santillee nama santi faraduu hin dandeettu. Waa ati argina arge waa ati beektu yoo inni hin beekne ta'e si hubachuu dadhabe jechuudha. Waa ati argin waa ati argite inni argini malee itti faraduuf illee miti. Kanaafi haga nami sun beekutti qormaata ta'a jechuun nama waa argeef. Wanni dubbii wayii yoo si seente amma yaadi wayii yoo si qabate abbaa si yaada kanaan qabante amma ati abbaa dhimma miidiyaan kuni keeti mul'ati kuni waggaa 2 waggaa 3 achiin dura si qabeera ta'uu danda'a si seeneera. Nami waan boruu galesan waan boruu rakkisu sani yoo inni hubatini ibisuun si malee nama waan sanii hin galinii fi isaa uumaa miti. Isaa fi kan qabu akka fedhe waan badduulle sirra dubbachuu danda'a akkuma barbaade waan isaa salphaa jechuun waan barbaade. Kanaafi aadaanii wanni mataa ifii qaba. Karaa mataa ifii qaba. Waaqeffannaan immoo ka jedhu inni hiika mataa ifii qaba. Waaqeffannaa fi aadaanii aadaa jechuun waan baay'ee of keessaa qaba. Aadaa uffannaa kan nyaataa kamaanii aadaa waaqeffannaan jedhamu. Wanni akkasii hin jiru. Waaqeffannaa aadaa waaqeffannaa hin jirtu. Sun amantii malee aadaa amantii jedhamu hin jirti. Hin jirtu. Aadaa nyaataa, aadaa dhugii, aadaa uffataa, aadaa heerumaa, aadaa fuudhaa, aadaa kaduu itti awwaallatan, aadaa wal itti araarsu. Kana aadaa malee kadhibiini waaqeffannaa. Kanaafi kanammoo addaan baafatanii beekisaa fi ati karaa mataa ifii qaba karaa waan isa ittiin beekan. Kanaaf haga nami waan san hin beekinitti baalaansi gootee waan gootu waan hojjechuutu sirra jiraata. Mara caccabsitee akka nama hin balleessinii fi waan diqqoo inni hubachuu danda'u ka ifii beektu walitti baalaansi godha. Karaa deemuu barbaachisaa. Qoramteetta akka jedhuuf immoo qorameera. Waa'ee galatoomu wanta itti an qorame sun amma yeroo ammaa kana salphaa ta'ee argamti. Nami sunillee hooquba naan jedhuu dhabeera jedhuu dhabee hin jiru. Waa'ee isaan qatti yeroo nuu hooqubaa deebichi. Tajaajilli waan salphoo miti tajaajilli isaa fi miilaan deemtaa gammoojjii guddaa baddaa qaxxaamurtaa karaa hedduu deemtaa. Dadhabeetu uummata keenya daawwaa baanii dhufanii oddootti tajaajilanii oddoo baanii dhaqanii immoo dudda tajaajilanii dadhabbii hedduu jira. Ammaa kana rakkoon garaagaraa karaa teekinooloojii furantee amma namni addunyaa isii ka'ee hawaasaa dhaqee faarfatee deebi'uu hin danda'u. Akkas. Ati waan meeqa keessa dabarteeti ka teekinooloojii kana dhaqqaddee waan ta'eef
Mi qormaanni tajaajilummaa keessatti si quunname beelli jira dheebuun jira. Wantoota si quunnaman san karaa ittiin keessa qaxxaamurte faqaddu kaa dhaloota irraa barata jettee yaadduu qaraattee wama gabaadduus. Dubbiin amantii kiristaanaa tuni guddoo qormaati itti jajjaba. Sirni illee itti cimaa. Wanni oliyyeenuu akka malee jalqabuma hundeeyyuu karaa isii chaalenjii guddaa qaba. Qormaata guddaa qaba. Ammoo walii jalaa irra jirti malee warri naan dura kana caaltu dabarseera. Abbootiin achiin dura ammoo san caaltu allee akka malee akkana ta'ee jedhee waan na caalu namni biraa waan ta'eefi akka malee kiyya guddifachuu hin danda'u. Karaa deemu miilaan karaa dheeraa deemu guyyaa 2 guyyaa 3 normaalii ture. Ani amma waan si dinqisiisu motoraa fi makinaan karaa amma konkolaataan karaa tokko deeme laftitu akkanuma gabaadduu ani akkan dheertuu natti fakkaattee akkana jirti jedha dhugumaadha. Yoo bira geettu wanni marti salphaa malee bara san takka malee waan guddaa. Kanaafi anaa bara san miilaan deemee fi warra dhibii miila duwwaa deemeef an kopheen deeme nama miila duwwaa deemeef anaa kopheen deeme nama miila duwwaa deemeefi nama miila duwwaa deeme sarara nama wayaa uffatiin qorra keessa deemeefi waliin caaluu wanni kun akka malee. Kanaaf kiyya guddifachuun fedhu. Waaqi immoo na gargaare kunoo dhagayeera galata isaati. Waaqa galanne haa gahu. Faaruun namni keenya faarsu hedduu isii fakkeenya matsaafa yookiin kitaaba qulqulluutiin wal qabatu. Cadhisee ni faarsan natti fakkaatan. Akkas. Amma faaruun gara kibba Oromiyaa kana faafamu hedduu isaa hadha yoo mata duree kitaaba wayisha keessa inni baratee hadhuma irra waan barreessan natti fakkaata. Fakkeenyaaf amma seenaa Daani'el akka inni nyaanneef afaan boollaatii baache akka inni nyaanneef afaan neenqaatii baache jedhanii faarfa hadhuma barreeffatan natti fakkaata. Inni keenyallee hedduun soosayitii barreeffamaan turre. Asuma guloo gara soosayitii barreeffamaatti jijjiirame malee soosayitii barreeffamaan turre garuu aduu barreeffamillee hin jiraatin uummati keenya qalamaa fi waraqata ala faarfataa ture. Anuu adoon barreessiin faarsaa ture. Akkanumaan. Akkamiin si dhutti walaloo wal faana? Walaloon hin dhutti. Wanni akkuma hangafa jenne kennaa. Amma waan kennaa sii kennante sani akkuma nyaata fooni akkami akka inni nyaatamu waan gara garaatti deddeebisanii akka nyaatanuun beekamuuti. Foon tokkochi waan nyaata meeqa ta'e? Nyaata hedduu ta'a. Kuun kalaawaa ta'a. Mistoo ta'a. Kuun ibsii ta'a. Kennaanii waaqan namaa kenna. Kennaa dandeettii. Dandeettii waaqi sii kennu sanii akkaataa ati itti fayyadamtetti faayidaarra oolaa jechuudha. Faarfannaallee akka inni itti namaa kennamu akka inni itti namaa kennamu santi akka itti qopheessanii nama biraan gahanullee garagara. Kanaaf ani amma akka dubartii ulfaa yaada guddoon rakkisa. Ani amma gisee tokko yaada wayii fuudhee dafee boruu ittaanitti keessaa bahuu hin danda'u. Waggaa tokkollee turuu danda'a. Ji'a 5 ji'a 4. Wanni sun bakka sukkuumtee na keessaa baati. Naasaan nama bira dhaqqabsaa. Namni tokko tokko immoo ammuma tana barreessee callisee ammuma barreessee boru ganama waldaa dura akka namooti faarfatanullee jiranii. Kiyya immoo akkasii miti. Kiyya laanuma bulee oolee kitaaba qulqulluufa dubbisee yaada san bilcheessee akkasiin akka inni nama bira gahu tiyya akkasi. Hanama hedduu dubbadheen komatama waan ta'eef. Na ulfaadhuutti kennatan sabaa keessee kenne faaruu teetii hedduu siin jaallanna. Faaruu san keessa ammoo faaruu ati daawwiti ittiin akka malee jajjajjira. Daawwiti akkuma beeknu alladii komataa guutuu kanaan dubbii golaan dhagaa itti godhee humna biyyattii muti ani waaqa taddadhe. Mi faaruu isa irraa diqqeessi. Daa'attoota mijuu poodikaashiitiif diqqoo allaa isirraa naa jedhiiti achiin duuba waan daawwitii faarsite maqaa keetiin wal ta'uu fa'aa itti deebina deeqaa.
Akkasii akkuma hangafa sin jedhe inni faarfannaa qooda hangafa jedheeraa miti. Mazmuur zeemaa መንፈሳዊ ቅኔ አንጀቻ kana afaan kennaani zeemaan yoyyoma jedheera faarfannaan immoo faarfannuma መንፈሳዊ ቅኔኒ hafuura wali jireenya kee wal simsiittee jechuudha. Kanaaf faarfannaan daawwitii sun kitaaba qulqulluu keessa jira. Seenaa daawwitii san faarfannaan dandeettii fi humna waaqaa waaqa akkam akka inni nama itti amanatu gargaarsaa fi humna akka inni ta'uu fi faarfannaanii ibsee jechuudha. Kanaaf humna kiyyatti miti waaqatti abdadhee ani waaqatti abdadhee golee adiddee maadhakaa qofa fudhadhee hambarsa qopheeffadhee Yesuusii kiyyatti abdadhee diida gammoojjiitti gaafa hooleeti sukaan achitti adii baradhee bakka santi adii baradhee dhakaa dhiqichaani golaadhi kallacha tumee jisee mataarra ejjadhee guddaa sani mataarra ejjadhee waaqatti abdadhee diina mataarra ejjadhee. Abboo akka malee akkasiin mi'ootu dhugaa sagalee sii kennantellee sagalee dansaa. Waaqi galatoo. Amma ati faaruu nama jalaa qadda yeroo baay'ee dhagga yeroo hedduu faarfattoota hedduu jalatti si dhagga. Jennooti jalaa qadda sagaleen itti cawu itti seenti dhugaa. Nutti bakka hin beesichi jennaa inni dhuttuyyuu akka malee beesichi akka malee si jaaladha. Akka malee si kabajaa. Na kabajjee daa'attoota ta'e na kabajjee ammallee immoo kolbaa mijuu poodikaastii ilaaltullee kabajjee mijuu poodikaastii illee kabajaa kennitee addatti immoo anallee. Naa uwwattee asii waan arganteef galata guddaa sii qaba. Galatoom. Wanni akka dhaansaatti qaddummoo yennaa jiraatti akka dhaansaatti taaniif immoo mijuu poodikaastii jetanallee akka namni sabiskiraayib naa godhu. Mijuun miidiyaa jaallatamaa uummata keenyaa waan mara maanta akka isa fayyadu adda baasee beeka waan ta'eef garuu walii yaadachiisuun dansaa. Miidiyaa kana sabiskiraayib godhaa. Waan dansaa jechuuni. Guddoo dansaa waan ta'eef kana isin yaadachiisaa. Ani obboleessi kiyyaa Borees asitti na yaamee waan na keessa jiru oliyyee karaan dhufe na gaafachuu isaatti yeroo isa waliin qabaadhetti guddoo gammadee jira. Kun immoo maraataani awwaan kiyyan dhiisuu jedhanii. Kanaaf karaan dhufetti akkasii Yesuus Kiristoos fayyisaa nama hundumaa fi inni jireenyaa karaa dhugaan lamaa miti 8-10 miti takka. Dhugaan sun immoo ilma waaqa balaan balicha akka ta'e Yesuus Kiristoosii namni isatti amanii jireenya qabaa. Namni isatti amanii jireenya hin qabu. Kanaaf gooftaa Yesuus nama hundumaan jaalata nama hundumaaf du'eeraa ammallee deebi'ee hin dhufa. Kabajaaf jaalala guddaa isinii qabaa daawwattoota miidiyaa. Mijuu ulfaadhaa galatoomaa ati obboleessa kiyya naa ulfaadhu kabajaan. Ayyee galata guddaa si qaba waaqni si eebbisuuti. Ameen. Waaqayyo si eebbisu duraatti. Ayyee. Kabajamtoota maatiin Mijuu Poodkaast kenna hadhaa nama isin akkaan jaallattan karaa fooniitiin abbaa faaruu isuma dhugaa gama kaaniin immoo gama hafuuraatiin waa hojjateen immoo hojii keessa dabareen abbuma faaruu faarfataa kenna kabajamaaf akkaan jaallannu. Daawwiti boruu waliin qophii goone irratti akka isin itti gammaddanuuf itti bashannantanullee abdii guddaa qaba barnoota guddaallee bu'aa bahii jireenya isaa waa inni keessa qaxxaamuree keessa dhufee asii hin baay'illeerraa akka barattan abdii guddaa qaba sagantaan keenya haga ammaatti hordofaa turtanidha. An Mijuu Poodkaastii kadhaa kana qabadhee isinii ka dhiyaadhe boruu mashiiti. Waan na waliin turtaniif immoo galata guddaa qaddanii ulfaadhaa horaa bulaa deebana.